Darsii 209 isiin suuraa Huud aayata tokkorraa qabdee hanga aayata shanitti deemti. Juuza 11ffa'a. يعملون. صدق الله العظيم. معنان آية كنا أكن وأقم الصلاة طرفي النهار يا قبر التخية صلاتي مدي لمان قياء هند مدين يوكا مقان لمان قياء تكو وان أدو أدون جمع يا يوكا جمع لتآ هندي بإن درجه salaanni isii keessatti salaatamu salaata subhi'iiti kan hoggaa guyyaan jalaan ifu raka'aa lama salaatan ammoo moggaan guyya'aatuun waan eega aduun gara dhiyaa deebite eega orra'aatii jiru salaanni waytii tana keessatti salaatamtu takkaa salaatamu salaata zuhri'iiti fi salaata asri'iiti kan raka'aa afur afur salaatan wazulafan min alleyl ammas halkanirraayis gama dhiyatti as dhiyaatu keessatti salaati salaanni halkan gama dhiyatti as dhiyaatu keessatti salaatamtu takkaa salaatan maghribaa fi salaata ishaa'iidhati. Ma'anaan kana halkanii guyyaa keessatti salaata shan salaati jechuu. Salaanni shanan rabbiin utubaa islaamaa godhee wajjabsiise subhiidha fi zuhri'ii asri'ii maghribaa ishaa'iidha. Innal hasanaati yuzhibna sayyi'aat. Salaanni shanan tun dilii namarraa deemsifti. Nabi Muhammad akki je'an salaanni shanan akka laga bishaan mi'aaya'aa kan hulaa tokkoo keessanii dura yaa'u kan hoggaa shan bu'ee itti dhiqatu mee xuriin wahi irratti haftii akkasi nama salaata shanan salaatus diliin irratti hin haftu akkasuma. Namni waan hamtuu dalagee dilaaye yoo waan gaarii rabbiin jaalatu dalage wanni gaariin inni dalage sun dilii waan hamtuu inni dalageeti irraa hayxi. Tanaaf jecha namni wanni hamtuun irraa argamte daddafee waan gaarii dalagu. Dhaalika wanni isinii dubbanne sun zikraa gorsa yaadanna lidhaakiriin warra gorfamuuf. Wasbir obsa qabaadhu. Obsi sadii tokko waan rabbiin itti nama ajajerratti obsanii dalagu. Lammeeysan waan rabbiin irraa nama dhoowwerraa obsanii dhiisu. Sadeeysan waan rabbiin namatti buuse jaalatanii irratti obsanii dalagaa tolchu. فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. ربين galata yookaa sawaaba warra dalagaa saanii tolchee dalaguu duraan balleessu guutuu kennaafi. فلولا كان من القرون من قبلكم odoo warra isin dura dabre kan rabbiin lafarraa fixerraa uluu baqiyyatin warri diinaa isaanii qabatee itti dalagu yanhawna anil fasaadi fil ard kanneen dachii balleessu irraa namaa fi ifillee dhoowwan odoo jiraatanii silaa hin badan. Haa tayuu warri akkasii isaan keessan jiru kanaaf badan. Illaa qaliilan mimman anjaynaa minhum nama gabaabaa yookaa xiqqaa malee kan sababaa isaan waan hamtu irraa nama dhoowwaniif jecha badii jalaa isaan baafne. واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه ammoo warri isaanirraa waan hamtuu dalagu'uun rabbitti dilaaye waan isaanin qananiifne kan nafseen isaanii jaalattu jala deemaniiti waan rabbiin itti yaamu dhiisanii badan. Wakaanuu mujrimiin isaan warra rabbitti kafaree karaa rabbirraa baye. Ma'naan kanaa warri karaa gaarii deemee waan hamtu irraa nama dhoowwe addunyaa aakhiraatti nagaya baye. Ammoo warri karaa hamaa deemee waan hamtu irraa naman dhoowwin addunyaa aakhiraatti ni bada jechuu. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم rabbiin kee biyyoota takkaa warra biyyootaa itti roorrisu'uun hin balleessu wa ahluhaa muslihuun odoo warri biyyoota sanii rabbitti amanee waa tolchuu kan waan hamtuu dalaganii rabbiin balaa isaanitti buusuu haqan godhatin akkanumaan rabbiin isaan hin balleessu. Rabbiin yoo biyya takka balleesse warruma biyya saniititu rabbii fi namatti balleessee if galaafate. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة rabbiin kee odoo fedhe nama hunda diinaa tokkorratti walitti galcha takkaayuu walitti qaba. Haa tayuu rabbiin san hin feene ولا يزالون مختلفين tanaaf jecha waan diina'aa keessatti wal dhabuun oolan wal dhabu irraan deeman إلا من رحم ربك warra rabbiin kee rahmata godhee fi haqarratti walii galan malee haqa isaan jaalachiisee maraxatanii. ولذلك خلقهم rabbiin nama hunda haruma isaan irratti jiranii jecha uume. Maalif rabbiin nama hunda waan inni tayu'uu taa'u wal didda'aa fi wal taya isaa beeketi takkaa beeketuma waanuma inni tayu'uu deemuuf uume. Tanaaf namni wal dhabu irraa hin deemne. وتمت كلمة ربك jechi rabbii keetii guutame. Rabbiin waan je'e je'ee dabarse sun لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين warra namaa fi jinni irraa rabbitti dilaayinan ibidda jahannam guuta je'ee kakatuudhan. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل qissaa ergamoota rabbii cufa sitti odeessina. ما نثبت به فؤادك waan qalbii teetin si jabeessinu takkaa siin qabbaneessinu akka hoggaa waan obboleeyyan kee ergamoota rabbii kan si dura ergametti argame dhageessee obsa ida'attuuf. وجاءك في هذه الحق oduu yookaa qissaa siif odeessine tana keessatti haqaatu siif dhufe. وموعظة ammallee gorsaatu dhufe. وذكرى yaadachiisatu dhufe. للمؤمنين warra amaneef isaantu waan rabbiin ji'uunirraa bu'aa argataa. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم warra rabbittin amaniniin akka jettu waan itti dhufu'uu jiraattaniif haaluma itti jirtanitti dalagaa ji'iin. Wanni isaan itti dhufan azaaba. Innaa caamiluun nutis waan itti dhufaa jiraannu waan itti dhufaa jirruuf dalaynaa sun jannataa wantadhiruu waan nutti bu'u yookaa argamu eegaa waan gaarii malee wanni hamtuun nutti hin argamtu innaa muntadhiruun nutis waan isinitti bu'uudhaa taa'u eeynaa sharrii malee khayrin isinitti hin buutu. Walillaahi ghaybu samaawaati wal ard wanni sami'ii fi dachii keessatti dhokate hundi kan rabbiitii waa takka isarraan dhokatu quba qaba. Wa ilayhi yurja'u al-amru kulluh wanni hundi gara isaati deebitii kan tolee jannata kennee kan hammaate qixaaxa. Fa'budhu wa tawakkal alayhi isuma ibaadii wahayyuufuu isumatti irkadhu isumaatu siif gaya. Wamaa rabbuka bighaafilin ammaa ta'maluun rabbiin kee waan isin dalaydan hunda quba qabaa hin dagatuu irraa isin gaafatu'uu taa'a. Darsiin addeeysaa Qur'aanaa tan 223 hangana.